namni maallaqa hin qabne barachuu hin danda'u zamana kana keessatti. Barnootuma kamiyyuu haa ta'u, barnoota amantii musliimaa haa ta'u, barnoota laatinaa haa ta'u, yoo maallaqa qabaachuu baatte barnoota barachuu hin dandeessu. Diin keenya jabeessuudhaaf, duniyaa teenya jabeessuudhaaf, barnoota keenya jabeessuudhaaf waa hunda caalaa wanni nu barbaachisu maallaqa. Sufyaan Sawriin aalimni guddaa ta'e maal jee? Almaalu fi haazii zamaan silaahul mu'min jee. Maallaqni yeroo amma jirru tana keessatti, zamana amma jirru tana keessatti meeshaa nama muuminaatii jee. Si galee maallaqni akkaan nu barbaachisu, waa hunda caalaa wanni nu barbaachisu maallaqa. Diin keenya gaggeessuudhaaf maallaqa, barnoota barachuudhaaf wanni nu barbaachisu maallaqa. Si galee arkaanni islaamaa shanan san keessaa zakkaa maallaqa qofa irratti hundaa'u. Zakkaa godhuudhaaf zakkaa kennachuun maallaqaan wal qabata. Lamada hajjii godhuudhaaf maallaqa si barbaachisa. Salaata masjiida gaggeessita, masjiida ijaaruudhaaf maallaqa. Arkaanuma islaamaa keessaa osoo hin beekne jechuudha. Rahima kan kee maxxanfachuudhaaf maallaqa si barbaachisa. Sadaqachuudhaaf maallaqa si barbaachisa. Haadha abbaa kan kee kaddamuun eega rabbiiti wanni barbaachisaa ta'e haadha abbaa ofii kaddamuudha. Akka amantaa musliimaatitti haadha abbaa kee gammachiisuudhaaf maallaqa. Ibnu Abii Duniyaan maal jee? Yaati alannaas zamaan nama kanarra zamana tokko dhufa jee. Laa yanfa'u fiihi. Hawanni takka illee sin fayyadne zamana san keessatti illaa diinaar wa dirham. Yoo diinaaraa fi dirhama qabaatte malee wanni takka kasi fayyaduu hin dandeenye zamana santu dhufaa jee. Zamanni san zamana keenya kana. Wanni takka yoo maallaqa qabaatte malee wanni takka si fayyaduu hin dandeessu. Barnoonni yoo maallaqa qabaatte malee sin fayyadu. Yuhsinul maalu lirrajuli diinahu wa duniyaahu. Qabeenyi kun maallayni gurbaadhaaf ni tolcha jee. Diin isaatii fi duniyaa isaatillee ni tolcha jeetii yaada jee. Sufyaan Sawriin. Diin kee tolchuun maallaqa si barbaachisa. Diin kee kaddamuun maallaqa si barbaachisa. Fakkeenyaaf barnoota fudhadhu. Namoota abdii biyyaa ta'an, namoota aalima ta'an, darasaa majliisa keessa ciccimtuu halkan kitaaba barreessaa bulu. Si galee kanii fi sharii muxaalu nama fadhii barnoota akka malee qabu hedduu takka amma biyya arabaa keessaa re'ee arabaatis galee gammoojjii keessaa haqaaf galee gammoojjii keessaa kunoo dalagaa adda addaa dalaga. Bikoo sababni isaa maaliif waan maallaqa dhabeefi malee waan hamilee barnootaa dhabeefii miti. Si galee sababa maallaqa dhabuutiin sheekan hedduu akka dhabnee jiru. Hin hubatuuf namni abalu qaraatii dhiisee isaa hojii kutee wayi abalu qaraatii addaan kuteetuma biyya galee dalagu jira. Gargaartee beektaa takka gargaartee maal si barbaachisa jettee gargaartee beektaa. Sharii takka bitachuun 40,000, 15,000, 20,000 sharii takka bitachuun. Barnoota diinii islaamaa barachuuf maallaqa barbaachisa. Hijummaan nama hedduu hararraa akka deebiftee jirtu hin dagatina. Barattoota ciccimaa meeqa sababa hiyyeessa ta'aniif barnoota isaanii akka addaan kutanii jiran hubachuun barbaachisa. Mana barnootaa beekumsa fudhachuudhaaf mana barnootaa dhaquun dirqama. Mana barnootaa kasi geessu immoo maallaqa. Yoo maallaqa qabaatte mana barnootaa dhaqxa. Barattoota ciccimaa meeqa warra yoo kollejii galmaan qabxii bareedduu kollejiin galmaan qaban kanii fi sababa maallaqa dhabuutiif dhiisanii jiran. Mana barnootaa deemuudhaaf daftara bitachuun maallaqa, qalama bitachuun si galee noolii ittiin gara mana barnootaa deeman maallaqa. Kana yoo nama si barsiisuu baatte akkamiin nama barate argachuu dandeenya? Abbaan barnootaa maallaqaa bara. Abbaan barnoota sanii maallaqaa bara. Nama maallaqa qabu barataa bara. Waa hunda dura maallaqaatu nu barbaachisa. Qabeenyi namni musliimaa maallaqni nama musliimaa akkaan barbaachisa jechuudha. Zamana amma jirru kana keessatti jechuudha. Almaalu wal banuun ziinata alhayaati duniyaa. Maallaqnii fi ilmaan bareedina jiruu duniyaatii je. Maallaqa qabaachuun jiruu duniyaa tana si bareecha jechuudha. Faallaa kana maallaqa dhabuun jiruu duniyaa tana dukkana si taasisa jechuudha. Waannaan fayyaa yes dhugaa. Fayyaa qabaachuun maallaqa caalee dhugaa. Yeroo takka fayyaa dhabdee bara. Yooniif tarii namni keefaan sirraa fayyaa dhabee namni kun yoo mana yaalaa dhaqe yaala argachuu danda'u sababa maallaqa dhabe qofaaf sila irra ciisu jira bara. Aniif namni takka fayyaa dhabee yaala argachuu danda'u haakima kanarraa kana yoo dhaqe fayyuu danda'u namni kun carraa fayyee jiraachuu argachuu danda'u sababa maallaqa dhabe qofaaf fayyaa isaa dhabee jiru nama hedduutu jira jechuudha. Kanaafuu waannaan fayyaa
fayyaan san yeroo takka fayyuma sanuu argachuuf maallaqa si barbaachisaa jechuudha. Bu'uurri barnootaa maallaqa. Barnoota malachuutu jechuudha. Barnoota amantii dissee barnoota kaanis ta'ee bu'uurri isaa maallaqa. Fayyaan illee kunoo maallaqatti haajamte jechuudha. Si galee Allahumma inni a'uuzu bika min al-faqri jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hiyyummaa irraa simma ganfadha jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maganfate hiyyummaa irraa. Hadiisa kan keessatti nabiyyiin keenya maal jedha? Al-yadu al-ulyaa khayrun min yadi as-suflaa. Nama waa kadhatu nama waa fudhatu irra nama waa kennatuutu irra caala jee. Abdullahi ilma Mubaarak maal jee? Lawla al-maalu maa salla an-naasu jee. Osoo maallaqni jiraachuu baate namni hin salaatu jee bar. Abdullahi ilma Mubaarak aalima guddaa maallaqni kun hangam takka nu barbaachisaa wanni jaamu hin galle fireetu nama jireenya maallaqa jechuun jireenya ibaadaa rabbiititti aanee salaatatti aanee maallaqaatu nu barbaachisa salaatatti aanee jechuudha. Si galee kanaafuu tiisuun dirqama hojjechuun barbaachisa. Keessattuu wanni namni keenya dadhabe hedduun barataa hojjechuun ni danda'ama. Barachaa hojjechuun ni danda'ama. Barnoonni hojjechuun barnoota kee kanas jabeessa waan ta'eef jechuudha. Si galee sababa hiyyummaatiif nama hedduutu karatti hafe. Sababa hiyyummaatiin barattoota ciccimaa. Si galee sababa hiyyummaatiin barattoota ciccimaa hedduutu karatti hafe. Sababa hiyyummaatiin darasoota arra darasaa boru aalima ta'an sheeka ta'an karatti hafanii kaan saawudii keessaa reetiis kaan gammoojjii keessaa dalagaa adda addaa dalagaa hiyyummaan waa hedduudha nu dhoorkitee jirtu jechuudha. Kanaafuu waa hunda dura maallaqa nu barbaachisaa jechuun isin hubachiisu barbaadu. Wallahi carraan ijeessi qabu carraa waa xiqqashu. Dalagachuufillee namni tokko dalagachuumaafuu maallaqa si barbaachisa. Biyya keessa dalagaa takka uummachuudhaaf maallaqa. Biyya alaa deemtee hojjechuudhaaf maallaqa. Dalagachuummaan mataan siitu maallaqa si barbaachisa. Barachuu dhiisi. Si galee kanaafuu maallaqni waa hunda dura nu barbaachisa waan jaamu beekuun keenya dirqama. Mata dureen sagantaa teenyaa yeroo hunda maaltu nu barbaachisa? Nuti ummanni muslimaa maaltu nu barbaachisaa waan jaamu. Takkafarratti maallaqa nu barbaachisaa jee. Yeroo lamadaa maaltu nu barbaachisa waan jaamu kutaa lamadaatiin hanga walitti deebinu nagee jiraadhaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.